yaa warra kuush marartee namaa saahibolee yaa ijoollee booranaa warra itoof humbannaa ijoolleen giddu galaa warri olmaan keenya jaalalaa qaaliiwwan kooya koodee tasa dirqameen sinoode qaaliiwwan kooya koodee tasa dirqameen sinoode egaa lamu jiru qoosaan durbarame anoo galaan jira sanduuqaan marame anoo galaan jira sanduuqaan marame mee yoon callisee darbee waadaatu na cubbisa ambootti gad bu'een hacaaluu koos dubbisa achiis darbeen leeqaatti seenaa leeqaa biyya kumsaa morodaa beekii si dubbiseen darba koodee mohiboon meena eegii si dubbiseen darba koodee mohiboon meena eegii lixa biiftuun dhaqaa koodeen waanatti madhaa najjoo biyya biisaa dhufaan jira bahaana simadhaa garaan jabaannee suuraan keessan egaa mallikoo ammaa ilaamee koodee dhaamsan siniif dhaama jabaadhaa qoosaa kolfaa taphadhaa garuu akkidaamaa lafa dhiigatoo qoradhaa anis deebi'een dhufu gara handhuura galeera warra kootti wallaggaa dhuman tura anis deebi'een dhufu lamuu gara handhuuraa galeera warra kootti wallaggaa dhuman tura jedheen siniif dhaamaa dhaamsa lammummaa suuraan keessan kunoo har'as kokkolfaadhuma TikTok, YouTube, FTV irraa yoo madhabduree dhuguma egaa yaalamni koo dhibama koo beeka anaaf hin boohinaa kan jirtanuu waleega eeyyee wal eegaan jedhe maarree wal eega dhabnaan malee duuti nun mararree eeyyee wal eegaan jedhe maarree wal eega dhabnaan malee duuti nun mararree utuu boonyuu kan eebbisaa kan daadhiis nutti dabalee isumayyuu imimmaan nun qorree kana caaluunis nu waxalee haadha argannoo guddaa haayimaanoot badhaadhaa abukaattoo gameessichaa abdul jamal huseen faadhaa darbeetuma qaxxisee takkaammoo saffise mooyiboonis nu duraa dhabamsiise aanaanis kunoo yaabbatee na qabe icciitiisaa argullee sinitti musnan dadhabe kanaafan jedha waleegiyaa saba gaaddisni mukaa mukuma sumatu wal qaba kanaafan jedha waleegiyaa saba gaaddisni mukaa mukuma sumatu wal qaba akkas egaa yaalamni koo dhibama koo beekaa anaaf hin boo'ina kan jirtanuu waleega anaaf hin boo'ina kan jirtanuu waleega walaloon gichoo kormee fi lammii baqqalaa sagaleen lammii baqqalaatiin yaadannoon isaa artist Soolaa Abdataaf Finfinnee Adoolessa 28 2020